Ammoo bakka tanatti inni akkam jaabee taasitti yaa malaayikaa rabbiin uumee tan lafarra deemtu. Akki kun hin taane nagaa akki kun. Jirra jirtu ilmaan Oromoo addunyaarra jirtan hundi keessanuu jirra jirtu ani jira nagaa fayyaadha. Warri obsa YouTube hordoftan hundi keessanuu as deebinee jirra. Ammas viidiyoo biraa qabadhee isiniif as deebi'ee jira. Reakshiinidha akkuma beektanii. Hanga warri haaraa taatanillee subscribe godhaadhaa hin irraanfatinaadha. Kan haaraa hin ta'in like comment godhuudhaan nu jajjabeessaa akka nu bira jirtan abdii qabna. Saniifuu akkasitti haasawaa illee isinitti hin dheeressu. Sirba kanarratti haasawaa waan deemnuuf achirratti na hojii turaa isinin jaa. Let's go! Let's go, let's go. Yaa bareedduu rabbiin uume looshanama. Yaa taliilee gaarii shootu gaarii nama. Habaa jaantee yaa sabboontuu hunda caalte. Hunda caalaa na faarsitee na jaalatte. Niin jaaladha jettee na duubaa dubbatte. Hoggana agartee daran na maraatte. Abdii xiyya jettee fiigaa na maramte. Yaa malaayikaa rabbiin uume biiftuu lafarra. Najjabaattee jaalatti ta'e anguyyarra. Yaa malaayikaa rabbiin uume biiftuu lafarra. Najjabaattee jaalatti ta'e anguyyarra. Isaan dhaqa jettee lubbuun hiraarti. Waan biraa wal. Dhugaa kan jiru sirbi kun ni beektan Rastam Dhamalaa ni beektan namuu namni hin beekne hin jiru. Viidiyoo yeroo duraatiif waraab kilabbiidhaan sirba ajaa'ibaati dhugaa sirba nama kilabbiin isaatillee namallee hawwatu nama ajaa'ibu. Sanirraa kan ka'e mucaa kanallee jajjabeessuu qabna artistii keenya kana. Rastam Dhamalaa namni hin beekne hin jiru amma karaa muuziqaa isiniif as deebi'aa jira inni. Saniifuu namni hundillee jajjabeessaa isalleedha. Sirbi homaan jiru sirba bareedaadha. Sirba yeroo duraatiif sanuu biyya alaa keessatti akkana waraabee kilabbiidhaan ni beektan akka wanni hundi nama dhibdu. Sanirraa kan ka'e inni akkanatti hojjetee as baasee jira. Saniifuu daawwadhaa fi isallee jajjabeessuu qabna. Gisee akkana dhufee sirbarraa fi waan kanarraa haasa'u osoo nama qeequu hin ta'in nama jajjabeessuu fi nama suniifillee gurra ta'uudhaa fi kanumaa fi waan biraati miti hanga dhumaatti nu hojii deemaa ilaalaa isinin jaa. Laaltee eega yaada keetii. Yaa bareedduu suma uume bareedina. Murtiin qalloo qaamni isii bardiira. Yoo dubbattu sagaleen si nama dirti. Si qabannaan onneen barsi beekti. Jaaladha jettee na duubaa dubbatte. Hoggana agartee daran na maraatte. Abdii xiyya jettee fiigaan maramte. Haadhi xiyya jettee fiigaan maramte. Dhugaa kan isin jiru istaayilli isaa afaan naatee jira waan istaayilli addaa qaba. Mucaan istaayilli biraa qaba inni. Kan nama addaatiin dhufee garuu uffata aadaatillee uffatanii akkanatti nama nama saba biraa kan uffata keenya uffattee gisee hojii taphattee waa'ee keenyaa barsiiftee akkanatti nama haammatti. Oromoon ni beektan duraan nama haammatti akkanatti waan gaariidha. Mucaa waan gaarii hojjete. Kana keessaas gaayoo badaa hojjetellee akkana goote jennee itti himna. Nu faana turaame. Yaa malaayikaa Rabbiin uumee deemtu lafarraa. Asitti dhugatti wallaahi ani waan jiru hin beeku asitti. Kana isa bakka fidate hin beeku. Astaghfirullah. Sirbis laa sirbi gaaruma hamma itti hamma isa hammuma gaa yaa malaayikaa deemtu lafarraa jee fidee waan hin taane keessa dabalee kana malee sirbaa uumaa irraa nafnedha. Wanni isaatiin illee sirriitti wal cinaa deema. Akkasii gaa sanirratti ni argina. Kunoo ammasitti irraa hammaateen jaanii. Haa sirreeffatuu ganaafillee gisa sirbuu waan irraa dhiisee akkasii sirbuu qaban jaan. Jajjabaatee jaalatti ta'e guyyaarra. Yaa malaayikaa Rabbiin uumee deemtu lafarra. Jajjabaatee jaalatti ta'e guyyaarra. Jallaka jettee na duubaan argi. Waan biraa wallaaltee eega yaada keetii. Yaa bareedduu suma uumee bareedina. Mudhiin qal'oo namni si fardiina. Yoo dubbattu sagaleen si nama dirti. Amma laalati bakka jette kanatti bakka malaayikaa Rabbiin uumee deemtu lafarratti asitti gaa waan dhugaa waan nama ajaa'ibu waan akkanaa dhageetu hin beeku muuziqaa keessatti wanni kun natti illee hin tolle gaarii miti silaa hamma akka jettu mannaa malaayikaan si wajjin deemtu malaayikaa addaannaan faranjii yoo malaayikaa seetu hin beekne gaa kana kun sit waan taatee miti hamma akka jettu mannaa silaa yaa faranjii Rabbiin uumee deemtu lafarraa sila akkasitti irra gaarii ture. Kana jijjiirachuu qabda. Wanni kun hin taane muudii haaraa kottu. Muudiin kun hin taane fuula duraaf illee akka jijjiirrattu abdii qaba. Waan biraatiin kottu. Akkanatti illee muufannee egaa waan kana jiru kiyyaaf sunis hin jaa jijjiirii akka kanatti hin taane nama hodduufillee egaa niin beekaa akka waan kanatti hin ta'iniifi yaa malaayikaa deemtu lafarra. Si hojii faranjiidha tuni. Saniifuu jijjiiruu qabda kana akka yeroo boodaatiif illee yeroo lamadaatirra jijjiirtee waan haaraa nu dhuftu abdii qaba. Jabaadhu itti fufisiin jaa akkasii. Akkasii egaa jaalleewwan kunoo micaa keenyallee dargaggeessa Oromoo kana qaama ol dhufaa jiru qaama sirboota yookaan koomidiilee garaagaraatiin nama nuuf dhufu hundaa'u jajjabeessuun aaduma keenyaa wal jajjabeessaa warri yuutuubii amma eegalan hundaa'u jajjabeessuu qabdan akkasumas Rastam Dhamalaa yookaan Rastam Show kan jiru yuutuubii isaa kan isaa original Rastam Rastam Dhamalaa jedhama kan 550 wayii qaba. Subscribe isaa saniifuu isa kana jajjabeessuu qabdan akka inni illee abdii goratee yuutuubii biraa waan sirba biraatiin nuuf dhufu jajjabeessuu qabdan. Waan kan jala isin keenya yuutuubii keenya jala isin keenya achi jala seenaadha isallee gad seenaa subscribe godhaa fi akkasitti jajjabeessuu qabdanii isin jaa nutullee nu jajjabeessuu qabdan hamma walitti as deeminu nagaa nuuf tura. Dirti si qabannaan onneen tee barsi beeyti. Nin jaladha jettee na duubaa dubbatti hoggana agartee gara namarraati abdii xiyya jettee fiiga namaramti hani xiyya jettee fiiga namaramti. My bro, I don't know.